Warri namni gariin yaa'u ni beekta. Anaaf walaloon dandeettiiti yaa waan ta'eef bakka garii garii yeroon deemis yeroon dubbisuutu jira. Ammas immoo yeroo qorata afaan ati faan natti aartee baatu akka waan an si miidheetti namoonni na laalanii na qeeqaa turantu jiru. Silleen akkasuma jechuudha. Warri analleen isalleen Doktor Biiftuulleen qorataalleen arrabsaa turtan dhugaa jirtu isinitti himna jechuudha. Dhugaan jirtu dubbiin sun jalqabumaa kee haga dhumaatti piraankidha malee wanni dhugaa ta'e tokko keessa hin jiru. Akkuma Maammeen immoo akkuma jedhe inni dandeetti aniif qorataan ammaa miti waan kana walaloo waliin eegaluun keenya yoo xiqqaate waggaadhaa olii eegallee kaanee gidduudhaan haalli jireenyaa waan nutti hin tolleef walirraa fagaannee ture. So eeganaa walitti ammas deebineeti walaloo keenya kana ammoo isaa asirratti walii dubbisnu kana osoo sagalee dhiiraaf dhalaatiin wal jalaa qabnee hojjenne gaarii hin ta'uu jennee wal mari'annee ummataaf illee ofii keenyaallee dandeettii keenya gabbifataa deemna. Ummata illee ummanni kun akka itti buhaaru goonaa jennee waan kana karoorsinee ol baane. Eeganaa Dr. Biiftuun illeen dhuftee itti dabalamtee isiin illeen dhugaa dubbachuuf yeroo akkasitti watwaattee walaloodhuma kana waliin hin barreessinaa maalumaaf akkas gootu jettee kana hadha kana dubbisanii hadha kana godhanii jettee akka miira hinaaffaatii fiddee isinitti agarsiisaa turte sana kaayyoon isii akkasiin deemtanii waan nuti dubbisnee gadhiisne sana laaltanii daraan miira keessa galtanii like share copy link gootaniif malee hammeenyaaf miti kan isiin akkasitti walaloo isiin duet gootee jira. Utuu dhugaatti jibbaa qabaattee duet hin gootu ture isiin illeen jechuudha. Inni isiin akkasitti baastee waan nu gadhiisne sana isinitti agarsiisaa dubbachaa turte akka nama miira keessa galeetti akkasiin deemtanii walaloo sana laaltaniifi malee waan biraatiif hin turre jechuudha. Anis immoo asii miskiina fakkaadhee isin faana jara faana taa'ee yeroo dubbataa ture sanatti hammeenya biraaf osoo hin taane yookiin immoo isiin dhugaan jarri dhugaan wal jaallatanii an gidduu jaraa seenee jara adda baasaa jira osoo hin taane wantichi sun qoosaa waan ta'eef isin bohaarsuudhaaf. Aniif Biiftuun illee kita waliillee ni qabna WhatsAppii walii jechuudha, garuu yeroo sana keessa walirraa fudhanne waan goonu waliin dubbachaa adeemaa as geenye jechuudha. Booda Maammeen illee dhufee, Maammeen ajandaa kanarratti miti kan wal barre dhugaa dubbachuu fi Maammeen duruma duraan walaloo isaa naman akkaan dinqisiifadhu keessaa isa tokko, dandeettii addaa qaba. Nama jajjabeeffamuu qabullee nin jaalladha, nin dinqisiifadha illee jechuudha. Koomentii jalatti isaafiin ture yeroo sana. So kan nuti immoo irratti walitti dhiyaachuu jalqabne Maammee faana gargaarsa wa'iitu ture, gargaarsa masjidaati. Sanarratti ture walitti dhiyeenyi keenya. Indagana ajandaa kanaa duraa miti walaloo takka mana kee dhufee jechuun tokko. Akkasii mi Maammee? Walaloo jaalalaa wayii mana kee dhufee. Sekendii tokko keessatti addaan baanu maal jechuudhan akkasii? Anayyuu saggaa fi natti ta'e. Tokkoffaa. Sadii inii hudeemadha. Sadii. Hin ariifatin, anatu siin jedhe, dhiis hin jarjarin. Habiibtii nu obsi, akka ilmi namaa obsu koomentiin arrabamee waan hundaan viidiyoon arrabamee waan hundaan arrabamee har'a dammoo Biqiltuu jecha amma inni isii wajjin haasa'aaru hin ta'in jecha inni keessa fayyadametu nama guba. Si qumaara kee doktor jedhan fuutanii Obbolummaa. Maalii kenna jettanii qilinxoo na buustanii jedheedhaan akkuma san Qaalii qaalii jettanii qilinxoo na buustanii jedhe. Qaalii keenya jettanii qilinxoo na buustanii jedheedhaan jedhe mucichi. Akkuma san kaasi kaasi qumaara kee doktor jettanii an qumaara kaasnaan duubatti hin deebi'u, booda jireenya na diiguu feetanii. Ajandaan dubbatamu kan doktoraa. Asii immoo koomintiin hundi anatti ho'isuu barbaaddaniiti moo? Biqiltuun immoo yoo ta'e asitti argaa hin jirtu. Mana sii dhaqaa barreessaa. Lubbuun Biqiltuu nurraa hafte, lubbuun ta'e, lubbuun Biqiltuu irraa hafte, lubbuun ta'e. Kana barreessa Wallaahi isiin. Asiyyuu akkas jedhanii barreessaa jiru. Maa joodu'an Maal deemaa jechuu? yeroo wayii seetanii moo? Maal jechuu? Maal Waraanatti haa waraanatti na jechuuni? ergaa jiru. Okay. Ahaa. Lubbuun Biqiltuu maal ta'e? Lubbuun Lubbuun Biqiltuu irraa Biqiltuu irraa hafte lubbuun ta'in jedhanii way sila du'an deemaa jiraan akkam. Maal jechuudha akkas jechuun? Jechuun karaa ta'e kamiin iyyuu qabsaa'ee just of harka galchuun qabaadha tarii. Lubbuu deebii hin qabne aarsaa kaffalee jechuudha. Annaaf hin galu dhugaa Akkasii. rabbi. Mee barreessa. Yoo akkas ta'e Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota hordoftoota YouTube channel kee jalatti argamtan, welcome, ashama harka fuune hundi keessanuu, Arabii keessaa xiqqaa guddaa, amantii, kutaa, ganda osoo hin jenne, baga jiraattanii isiniin jedha. Hordoftoota kiyya warreen jalqaba irraa hanga ammaan afaan turtan, hedduu naaf galatooma. Ammallee viidiyoon kee isinitti tole like, share gochuun dagatina. Warroonni yeroo taatanillee ani haa dhufu, baga nagaan dhuftanii gara YouTube channel kiyya isin simadhee jira isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, isinitti tole channel keessa subscribe, like, share gochuun na jajjabeessaa isiniin jedha. Yaada keessan komantii jala barreessa. Sanduuqni komantii kiyya sa'a 24 banaadha isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, egaa viidiyoon kiyya kan har'aa waa'ee biqiltuu, waa'ee maammee, waa'ee biiftuutii jechuudha. Akkasuma qorata jechuudha. Ijoolleen kunniin tapha guddaa, shoora guddaa taphatanii jiranii, dorgommii jaalalaatiin, walaloo jaalalaatiin waan miidiyaa TikTokii raasan jechuudha. Maammee kiyya, biqiltuu kiyya, wayyee kiyya, maarree kiyyaan ardii fudhatee prankii ajaa'ibaa nurratti taphatanii jiranii. Dhugaa dubbachuu fi qoosan isaanii hedduu tokko namatti tola. Akkasuma asiin durallee qoratalleen dubbatee jira. Waa'ee jaalala isaanii kanaa fi waa'ee tapha isaanii kanaa hedduu tokko namatti tola. Osoo itti fufanii ammallee namatti tola jechuudha. Garuu nuti jaalala hin qabnu. Jaalalli keenya akka isin miira keessa galtanii ittiin miidiyaa keenya kana guddistan barbaannee likeii akka gootanii fi malee nuti jaalala hin qabnu. Akkanumaan afaan gogaa wal faarsuun beekamna. Jaalala mi'eessuun, walaloo mi'eessuun, wal faarsuun beekamna malee nuti homaa walitti hin qabnu. Akkasuma asiin dura wal lolaa turanii inaaffaa qorataa irratti Doktor Biiftuu fi Biqiltuun wal lolaa turanii, qorataan kiyya kiyya jechuun wal mormirra jiranii. Akkasuma Biiftulleen suuraan ati "I love you" jettee onnee isiif kennitu kuni maal inni jetteetiniin gaafataa turte. Liveii irratti dorgommii dheeraa waliin godhaa turanii. Akkasuma wanni hanga ammaa ta'amaa jiru kuni jaalalarraa ka'ee qorataa kiyyaa, maarree kiyyaa, biiftuu tiyyaa, maammee kiyyaa, wayyee kiyyaa, lubbuu kiyyaa wanni jedhamaa ture hanga ammaa jaalala osoo hin taane prankiidha nuun jedhanii, prankii ajaa'ibaa nurratti dalaganii jiranii jechuudha. Prankii taanee jirra nu. Warri isaan hordofne marti keenya prankii ajaa'ibaa nurratti dalaganii jiranii jechuudha. Haala yeroo ammaa kana keessa prankii malee, dubbii akkanaa kana malee social mediaan deemuu dide jechuudha. Morruma namuma social media fayyadamu hundaayyuu mee yoo xiinxallitanii ilaaltanii, nama waan akkanaa kana fayyadamu malee, kun jaartiin tiyya na dhiiste jedha, kun jaarsi kiyya na dhiise jedha, kun jaalalleen kiyya akkas na goote jedha, kun akkas ta'e jedha. Horroota kana famousa guddaa ta'uu jechuudha. Kuuwwan namni achi isa laalu hin jiru, warra dhugaa dubbatu, warra afaan, warra prankii osoo hin hojjenne gogaa dhiibuu jechuudha. Akkasii ilaalcha guddaa hin qabu kuuwwanii. Osoo ijoollee aduu keessa gubattuu, kan hojii adda addaa aduu keessa hojjetan, kan gaala eegan, kan holotii eegan, kan mana arabaa keessa jiran osoo akkanatti daddafanii guddisanii famousa godhanii namatti tola. Garuu namni waan akkanaa kana, waan akka qoosaa kana jaalata. Ijoolleen tuni nullee likeii keenya guddifachuu fi miidiyaa keenya guddifachuuf hin qoosnaa, hin taphanna malee homa takka walitti hin qabnu jechuun nu hunda keenya prankii ajaa'ibaan nurratti dalaganii jiranii. Akkasii hedduu namatti tola. Garuu prankiin isaanii, walaloon isaanii, jaalalli isaanii, taphni isaanii, qoosan isaanii hedduu tokko namatti tola. Osoo itti fufanii baay'ee bareeda. Taphaa fi wal bohaarsuu fi namni keessumaayyuu nutiin biyya arabaa kuni waan miidiyaa kanarraa itti bohaarru, waan itti kolfinu, waan akkanaa kana laaluuf. Qalbiin teenna feeti. Maaliif namni biyya namaa keessa jiru ni dabbaramaa. Nama ofii yoo arge, waan akkanaa kana, qoosaa kana yoo arge itti bohaara. Kanaaf hedduu nu bohaarsitanii isin taphattanillee taphni keessan, walaloon keessan itti hafuu amma hin dhiistamu. Kamii amma dhaabuu eddanii baqaa namatu waqqasaa isinii baay'isee. Hangam takka wal fuudhuu eddanii, hangam takka dhugaadha. Qorataan dhugamaan Biiftuu fuudhuu eda, Maammilleen dhugamaan Biqiltuu fuudhuu eda, dhugamaan Biqiltuu jaalate ka jedhu gaafiin adda addaa itti baay'atee jennaan isaan illee kana deebisanii, eegasii deebii kana deebisanii jiranii, nuti tapha malee, qoosaa malee uumaa walitti hin qabnu jedhanii himanii turanii. Gaafiin waan itti baay'ateef akkasii namni yoo gaaffiin itti baay'ate yoo deebii argachuu qofa. Kanaaf isaan illee deebisanii kalas deebisanii jiranii, qoosaa isaanii, tapha isaanii osoo itti fufanii akkasii hedduu tokko namatti tola. Hedduu tokko namatti tola. Viidiyoon kaarraa kana fakkaataa waa'ee Maammee, waa'ee Biqiltuu, waa'ee Qorataa, waa'ee Biiftuu kana fakkaataa. Hordoftoota kiyyaa, viidiyoon kiyya isin tolee like, share gochuu hin dagatinaa. Hundum keenya prank ajaa'ibaa taanee jirra. Haga viidiyoo biraatii walitti deebinutti turtii gaarii naaf jiraadhaa. Bye bye isiniin jedhee jira.